Amajji 2, 2026, oduu Sibuu Neetwork yeroo kana isin biraan geenya. Godina Matakkal keessatti hidhaan hammaachuun dhaga'ame. Dararaan ilmaan Oromoo irratti raawwatamu naannoo Oromiyaa fi Oromiyaan alatti hammaachuun himame. Naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dibaax gandoota garaagaraa keessatti ilmaan Oromoo hedduun sababa Oromummaa isaaniif hidhaa dabalatee dararaa adda addaatiif saaxilamaa jiraachuu himameera. Dabalataan manneen jireenyaa fi qabeenyaa namootaas ibiddaan barbadaa'aa jiraachuu gabaasni achirraa argame ni mul'isa. Qonnaan bultoonni Guddataa Mangashaa, Dheeressaa Gaagaa, Godaansaa Garbii, Waaqjiraa Goobanaa, Gurmeessaa Kabtaanoo, Argataa Gammadaa fi Mallasaa Abbashaa jedhaman sababa Oromummaa isaaniitiin hidhamuun dararaa argaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Godina Matakkal aanaalee akka Bulanii fi Waanbaraa keessattis dhalattoonni Oromoo adda baafamuun dhiittaa mirga namoomaaf saaxilamaa jiraachuu maddeen dabaluun yaadachiisaniiru. Gosti barnootaa fi sadarkaan kutaalee qorumsa biyyaalessaa kutaa 12ffaa irraa qophaa'u ifa ta'e. Tajaajilli madaallii barnootaa fi qormaataa gosa barnootaa fi sadarkaa kutaalee qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara barnootaa 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti irraa qophaa'u ifoomsameera. Gosa barnootaa saayinsii uumamaatiin kan kennaman Ingiliffa, Herrega, Scholastic Aptitude, Baayoloojii, Keemistirii fi Fiiziksii yoo ta'an, saayinsii hawaasaan ammoo Ingiliffa, Herrega, Scholastic Aptitude, Seenaa, Ji'oogiraafii fi Ikkonoomiksiidha jedhameera. Qormaatichi gosa barnootaa hundaaf kutaalee sagalii haga 12tti boqonnaalee jiran hundaa kan haammatu ta'uu boqonnaalee jiran hunda kan haammatu akka ta'es ibsameera. Haala barattoonni itti qophaa'uu qaban irrattis eeruun kennameera. Haaluma kanaan kutaa 9 irratti qabiyyee sirna barnootaa duraanii fi isa haaraa irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, kutaa 10 haga 12 ammoo sirna barnoota haaraa irratti kan hundaa'edha. Gosti barnootaa Ikkonoomiksii sirna barnoota haaraa irratti hundaa'uun kutaa 10ffaa haga 12ffaatti kan haammatu ta'uus ibsameera. Oduu keenya xumuraan, oomishni baala shaayii sababa lola US, Israa'elii fi Iraaniin kiiloogiraamni kitilli 8 ol danqamuun himame. Oomishni baala shaayii Keeniyaa kiiloogiraamii kitila 8 ol sababa lola Israa'elii fi US, Iraan waliin taasisaa jiraniin danqameera jedhame. Waraana walitti fufiinsaan Ameerikaa, Israa'elii fi Iraan waliin taasisaa jiraniin walqabatee rakkoo sarara yabala doonii idila addunyaa irratti uumameen oomishni baala shaayii kiiloogiraamni kitila 8tti dhiyaatu manneen kuusaa magaalaa buufata doonii Keeniyaa Mombaasaa keessatti akka hafu taasiseera. Sunis galii biyya al ergii alaa irraa argamuuf galii qonnaan bultootaa irratti yaaddoo guddaa uumuusaa Waldaan Daldaaltota Shaayii Baala Afrikaa beeksise. Hogganaan Waldaa Daldala Caalbaasii Shaayii Mombaasaa geggeessu Joorj Umuggaa akka Rooyitarsitti himanitti, Bitootessa 1 irraa eegalee torbanitti tilmaamaan kisaaraan doolaarri kitila 8tti kan dhiyaatu qaqqabaa jira jedhan. Waraana Baha Giddugaleessaa keessatti deemaa jiruun daldala sanaan walqabatu irratti dhiibbaa kallattii fi kasaaraa uumeera jedhanii, gabaa giddugala bahaaf kan ergaman oomishawwan shaayii Keeniyaa %20 haga 25 kan ta'an amma amma erguuf hin dandeenye jedhan.